كم جرتو كم برنوتا فيزيكسي كنت أقول على مفا أفعل روموتين أرومي أدوكيشن تو براسيني دار بولا كنسي نيو كاري كولمي سارا لجيشورا يوكين كاري كولمي سارا را كم بارتواني فيزيكسي تيجيشورا إسن چانالي كانا فارا ينتا تاني سبسكرايبي كوچون ماتي چانالي كانا تا ينمو آرام تي لايكيب شيري كوچوتين إريوتا كيسن براكن ديكا كبغرا أراكن نتو جيني لالو فيزيكسي كتا كورا لامفا يونتواني نيو كاري كولمي لجي چونا إغا أكمن جل قبسني كاسي توري چابتر واني سامالي جوال قبطا application of physics in other fields لجي چونا فيزيكسي ني فيلدو تاكم براج ناكم تيوال قبطا وانجر أمودا كان وجيني لالو عن تيفي أما تمراتنا وجين ترى دل كبرتي كان نتي وجيني لالو فيزيكس في كيمستري أكملتي والقبطة وانجرود فيزيكس and chemistry may overlap when the system under study involves matter composed of electron and nuclei أكما بيكمو فيزيكس نسي كيمستري نسي واي ماتري نيكورات كيمستري كوبا سات واي ماتري ني كوراتا اكاسماس كيمستري نمو واي ماتري كوبا سات ني كوراتا كونيسي ني اكامتيني نيوكليسي كيسا الكترون اكاسين سوتشوتو ايديو كامين اكاسين جراتو في وانتوتا كنا فكاتاني كيمستري ني كوراتا فيزيكسي نمو اكامتيني الكترون اكاسين سوتشوتو ني كوراتا جيتشورا كناف كيمستري فيزيكسي ني وهما تري كورتشو تيني overlapping كورو جيتشو يوكي نمو ادو تو ولرغان كابو جيتشو يوكي نمو اني توكو ستو كورتي ديبيندي نيتا جيتشو فيزيكسي في كيمستري ناكستي ولرتي ديبيندي تو جيتشو بوزو تيوفي بوز فيزيكس and chemistry are concerned with matter and its interaction with energy اكاسمو سمو فيزيكسي في كيمستري ني واي ماتري قرچا اكاميتيني انرجي ني اسانكي سكاتا انتراكشن غول اكاميتينا كان تشينج غول ستكوراكي ستكوتا كمت ترانسفير كانيد انرجي اكاميتينا كان يددرمو لمن ساني ني قرتو جيتچودا كنما ولقبسيسي ترموايا ترمودايناميكسي اندكازني ترمودايناميكسي فيزيكسيني ني قرتا تمبريتشرينا كمتين دبلا اكاميتين تنادا وانجرامو فيزيكسين سريت قرات جيتشورا كونمو غلطي نيو تيفتا غلطي كيمستري تيفتا جيتشورا كيمسترين إسا كان فييدمي انرجينا كستين داد دربا هويا كستين داد دربا جيلي كيميكال رياكشن إسا كان قرات مينيورا كيمستري دا جيتشورا كيمستري دا جيتشورا اتوفي غنجرو The physics of atom and the subatomic particle is critically important for understanding how individual atoms are joined by covalent bonds to form molecules. Akkuma beekamu molekuuliin uumamuudhaa fi bondiin jiraachuu hin dirqama. Bondiin kun immoo kamiin ta'uu danda'a? Covalent bondii ta'uu danda'a, ionic bondii ta'uu danda'a akkasumas metallic bondii ta'uu danda'a jechuudha. Warreen kana ta'uu danda'a. كنافي كنا كنقراتهم فيزيكسي كيسا فيزيكس اوف اتومي في فيزيكس اوف سب اتوميك بارتيكليتو ورين كنا قراتي كيمستري دافي غلطي تاع سجيتو بوندينا كيمتينو ماما كوفالنت بوندينا كيمتينو وانجرام اي قراتا فيزيكس اوف اتومي في فيزيكس اوف سب اتوميك بارتيكليتو قراتا جيتو كنمو اكو بيكمو كيمستري كيساتي كناندرا kutaa kana tokko fakkii keessatti akkuma barachaa turtan jechuudha kovaalenti boondiin sheeringi elektirooniidhaan akka nuumamu barataniitu akkasumas ayonik boondiin immoo tiraansfeer oof elektirooniidhaan akka nuumamu barataniitu isa gaa kan qoratu fiiziks oof atoomii fi fiiziks oof saba atoomik paartikiliidha jechuudha keemistiriin achirraa fudhateetu qorannoo isaanii kan achirraa fudhate akka galteetti fayyadamaa jechuudha damee fiiziksii keessaa ammoo waa'ee elektirooniitii fi
سباتوميك بارتيكلي كان كورتو كوانتم ميكانيكس جرا كوانتم ميكانيكس ا برانش اوف فيزيكس بروفايد ذا ماتيماتيكال فريم ورك فور اندرستاندينج ذا بيهافير اوف الكترونز اند اذر سباتوميك بارتيكل ويتين اتومز اند موليكولز واي عملوتا الكتروني دي في سباتوميك بارتيكلي ورين برو كان قراتو كوانتم ميكانيكس جرا الكتروني في سباتوميك بارتيكلين كنمو وريني سكي سجراتني دا اتومي في موليكولا تكي سو رين جرني دجچو كونيسي بفكمين ايسا بفماتيماتيكال فريم ورك دين ايسا جچو كوانتم ميكانيكس ني عمل الكتروني في سباتوميك بارتيكلين كان اتومي في موليكولي كي سجران قراتين بفماليتين ايسا بفماتيماتيكال فريم ورك دين ايسا جچو أكاستين تو كيمستري فيزيكسيني هاريرو جينين كابو جيجون واي الكتروني راتيمو خاني سفايدو انيو رجيجون كيمستري اتفايدا ما جيجون كيمستري تو اتفايدا ما جيجون اتفايدا جرو The physics of heat energy provides a bridge between the microscopic property of substance and the the individual property of it is constituent molecule and atoms asirati hoya kamtina kadderbu ergama sinin kasintri why thermodynamics jechula why thermodynamics kan qoratu ga yora physics jechula physics jechula kanarati mo eulti fayedema chemistry tfayedeme akbiriji tfayedema jechula akanora tfayedemi tu galti godatetu molecule na kamtuma molecule ke setmal torgama amalle molecule tokon tokon samalora wanjidu ittifayira machu enyu to chemistry kanamo kan isu enyu da physics ida jechuda physics ida jechuda spectroscopy is the study of the interaction between matter and the electromagnetic radiation as a function of wavelengths or frequency of radiation spectroscopy jechuni hariro matter fi electromagnetic radiation ni wojin qabani kan qoratu da electromagnetic radiation jechuni hallo go sagaragara isral fuda samiral fuda jechu hallo go sagaragara samiral fi matter irati qubate calak sinse umura kastin jechu da kana kan qoratu ga yoda spectroscopy jira spectroscopy jira wavelength sin samaloda hallu sakamtu baye wavelength si de raqaba frequency de raqamtu qaba wan jiramu enyu qorata physics si qorata jechu kun mo galte enyu difta galte chemistry difta jechu galte chemistry difta jechu In general, the study of matter and the electricity in the physics, fundamental toward the understanding of concepts in chemistry, such as atomic structure, molecular structure, X-ray diffraction, etc. Wala magalettimo why matter etv electricity physics yezet qoratamu concepti chemistry gesa jiru understand gochudaf baye buura dajechula baye buura dajechula insaji isanisi orena ka atomic structure molecular structure x-ray diffraction warren kana hubachu fi bekumsa kaninyu qabachu qabna kan physics y ma niratti electricity fi y matter niratti qabachu qabna jechula this show that chemistry is rooted in atomic and molecular physics kanu rakuni chemistry ni atomic fi molecular physics mal gona root gona yogin mo tifayedamajechu kanitan sine mo kanu tilallu physics and biology dejechu physics can explain the human body like physics ni قامنما اي اكسبلين گچو دنداجچو
explain gochuu danda'a yookiin immoo ibsuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf the mechanics of human motion. Mechanics of human motion dha. The energetic of metabolism. Isa jalqabaa kana irratti fakkeenya jalqabaa irratti mechanics of human motion kan jedhu irratti akkaataa namni itti socho'u ispoortii nama hojjetu kana kana qorata fiiziksii qorata. Baayoloojiin immoo gaafa ispoortii hojjennu maashaan keenya jabaata waan jedhamu yoo qorata jechuudha baayoloojiin qorata jechuudha. Kan biraan immoo energetics of metabolism waa'ee energii akkuma jalqabas ni kaasee ture jechuudha. Termodaayinaamiksii laagizaatti metaabolizimii kan qoratu eenyudha? Baayoloojiidha jechuudha. Kan biraan immoo the fluid dynamics of blood flow through vessels. Akkaataa itti dhiigni hidda keessa yaa'u kan qoratu immoo waa'ee fluid irratti fluid dynamicsidha jechuudha fiiziksii keessa. Kan biraan immoo the mechanics of speaking and hearing. Mekaanizimii ittiin gurri keenya dhaga'u afaan keenya haasa'u warreen kana kan qoratus jira jechuudha. Mekaanizimii isaa fiiziksii keessa jechuudha. Akkasumas the optical imaging system we call the eye. Optical imaging ija keenyaan wal qabsiisee kan qoratu yoo dha waa'ee leensii wantoota kana fakkaatan kan qoratu fiiziksiidha jechuudha. Waa'ee ijaa immoo kan qoratu baayoloojiidha jechuudha. Interaakshinii akkasii qabu jechuudha. Kana tokko tokkoon gaafa ilaallu niwutooniyaan mekaanizimii fi baayoloojii wajjin ilaala jechuudha. The combination of knowledge of physics and biology help to explain how athletes run fast and why the fastest animal in the world. Cheetah run fast. Walitti makamiinsi biology fi physics beekumsi biology physics jechuudha. Atleetonni maaliftu baay'ee fiigu? Akkamitti baay'ee fiigu? Akkasumas bineeldonni kanneen akka cittaa qeerransa jechuudha maaliif baay'ee fiigaa waan jedhamu waa'ee maashaa isaanii wantoota akkas akkasii kan qoratu eenyudha jechuudha baayoloojiidha jechuudha. Baayoloojiidha. Akkasumas immoo fiiziksiin immoo istireengisiin isaa yookiin sochii inni godhu akkamidha jedhee kan qoratu yoo dha fiiziksiidha jechuudha. Inni kan biraan Newtonian mechanism tells us that a body is in stable equilibrium under the action of gravity if its center of mass is directly over its base support. Newtonian mechanism immoo maal nutti hima? Stable equilibrium dha. Fiiziksii keessatti ni beektu. Fakkeenyaaf namicha isa dhaabbatu kan agartu inni kun of danda'ee dhaabbata. Inni kun of danda'ee dhaabbachaa jira yookiin istireetiidha. Isa kana immoo gaafa ilaaltanii istireetii miti. Ba'aa kana sababii harkatti baatee jiruu fi gara kanatti jal'ate jechuudha. Istabilii miti jechuudha inni kun. Garuu inni kun maaloodha? Istabiliidha. Kanaaf hojii maaloodha? Rileeshin ta'eera jechuudha. Haa ta'uma fakkeenyaaf namichi inni kun asitti ba'aa isa baatee jiru kana. Asittis dabalateeti istabili kuliibirimii ta'a jechuudha yookiin walqixxaatee dhaabbachuu danda'a jechuudha. Niwutooniyaan mekaanizimii egaa kana qorata jechuudha. Taanee maaltu jira? Physics of fluid flow and biology. The physics of fluid flow is very important in understanding the circulation of blood and the blood pressure in the multicellular organisms. Physics ni fluid flow ni qorata innis understanding of circulation of blood irratti baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Dhiigni akkamittiin qaama keessa yaa'u waan jedhamu hubachuu fi maaltu barbaachisa beekumsa fiiziksii fluidii flooti jechuudha kan barbaachisu. Fakkeenyaaf raammoo kana agartu akkasittiin deemti. Kana keessa lafee akkamiitu jira?
lafee akkamiitu jira waan jedhamu kan qoratu yoodha baayoloojii dha jechuudha. Lafee akkamiitu jira maashaa akkamii qaba waan jedhame kan qoratu yoodha baayoloojii dha. Baayoloojiitu qorata jechuudha. Fiiziksiin immoo sochii akkamii geggeessaa fiiluudi oof filoo wajjin wal qabsiisee kan qoratu maayoodha fiiziksii dha jechuudha. Akkasumas bileed pireejarii kan eenyuuti maltii seelulaarii warreen jedhaman warra kamiidha? Warra akka baakteeriyaa naamni kana maalin godhu inkiluudiin godhu. Maltii seelulaarii warreen jedhaman warra akka namaa animaloota kan biraas of keessatti qabata. Itti ufee maal jedhaa? Soofti bodiid animals such as sea inanoms earthworms that lack of a firm utilized Pascal principle to produce body motion. Jarri kun akkuma ammas ni kaasee ture iddoo kana akkas deebi'uufi maal fayyadama fluid principle tu ibsa jechuudha fiiziksii keessa. Baayoloojii keessaa ammoo maashaa akkamii keessa jira waan jedhamu nuuf ibsa jechuudha baayoloojii. Paaskaal pirinsipiliin immoo akkamittiintu effektiin asii ka'e yoonna asii maal ta'etu iddootti kana akkas godhuu danda'a waan jedhamu ammoo nuuf ibsa jechuudha. Fiiziksii nuuf ibsa jechuudha. Paaskaal pirinsipiliitu nuuf ibsa jechuudha. Itti fufnee kan nuti ilaallu fiiziks oof Sound wave and biology wajjin ilaalla jechuudha. Sound is a mechanical wave produced by vibrating bodies. Sound jechuun mechanical wave dha jechuudha yookiin kan miidiyeemii barbaadudha. Kan meeshaa barbaadudha jechuudha. Meeshaatiin kan ta'udha. Kunis gaafa sochiin meeshichaa jiraatu vaayibireetii gaafa inni godhu saawundiin kan inni uumamudha. Saawundii jechuun amma fakkeenyaaf qodaa tokko gaafa walitti buustanii sagaleen dhagahamu suni saawundiidha jechuudha. Kunis vaayibireetiin bodii yookiin immoo sochii wantichaatiin kan ta'edha jechuudha. Waa'ee ka'ee saawundii kana kan qoratu gaayoodha. Fiiziksiidha. Baayoloojii keessatti immoo inni immoo gurraa wajjin wal qabsiisi. Saawundiin gurra keessatti akkamitti uumama waan jedhamu immoo qorata baayoloojiitu qorata jechuudha. Itti fufee maal jedhaa? The vocal cord produce sound when they come together and then vibrate as air passes through them during exhalation of air from the lungs. Vokaal koordiin morma keenya keessatti ni argama. Yeroo sana yeroonni vaayibireetii godhu qilleensi gali suni yommuu ba'u maaltu ta'a jedha? Sagaleetu uumama. Kun immoo kan yoo kan baayoloojiiti jechuudha. Baayoloojiidha. Vokaal koordii akkasaan jiranii wantoota akkasii exhalation of heerii qilleensi gara alaatti ba'u qilleensi gara keessaatti galu waan akkasii kan ammoo kan qorate baayoloojiidha jechuudha. Haala kanaantu fiiziksii baayoloojiin rileetii wal godha. Tuufee ammoo kan nuti ilaallu fiiziks oof elektiriksitii and baayoloojiidha jechuudha. Elektiriksitiin baayoloojii wajjin akkamittiin konsarnii wal godha waan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. The very important electrical phenomena in living organism are found in the nervous system of animals. Akkuma beekamu kutaa qaama namaa keessa nervous systemiin jira. Nervous systemiin kun egaa ergaa bakka tokkorraa yookiin qaama tokkorraa qaama biraatti dabarsuuf kan nu fayyadudha jechuudha. Keessumattiyyuu wantoota rifleksii aakshinii wajjin wal qabatanii gara sammuu keenyaatti erguutiin nervi siistemiin baay'ee iddoo guddaa qaba jechuudha. Kana jechuun amma fakkeenyaaf isin waan gubaa ta'e yenna qabattanii akkasiin daftanii achirraa fuutanii
kan godhu enyuudha nervous system dha jechuudha. Nervous system gara sammuutti ergee sammuun immoo akka inni wanta sana raawwatu maal gochuu akka inni qabu itti himaa jechuudha. Kunis kan ta'u nervous system dhaan jechuudha. Nervous system kun egaa bifa maaliitiin jiraata? Bifa elektiriksitii fakkaatuun jiraata. Jechuudha. Akkuma fakkii kanarraa argaa jirtanii kun sammuu keenyadha. Asii wanta ta'e qabanneerra yenna ta'e bifa bicaatiin kan wal xaxee jiru kana bifa xaxaa fakkaatu yookiin bifa finyoo fakkaatu kanaani bifa kirrii fakkaatu kanaani kan deemaa jiru maaloo jechuudha. Nervous system keenya jechuudha. Haala kanaantu wal qabata jechuudha. Baayoloojii fi fiiziksiin elektiriksitii irratti jechuudha. Specialized cell called neurons form a complex network within the body which receives, processes and transmits information from one part of the body to other. Akkuma ammas ni jechaa ture, neuroniitu gara sammuu keenyaatti dabarsa. Sammuun keenya immoo fudhateetu receive godhe gara harka keenya akka nu irraa kaasnu godha jechuudha. Akkuma isinitti himee ture jechuudha. Harka keenya waan gubaa irra jira yenna ta'e harka keenya akka nu achirraa kaafnuu fi jalqabaa akka nu gubaa jiru sammuu bira ergaa naqa. Erga sammuu bira ergaa naqee sammuun immoo akka nu irraa kaasnu ajaja jechuudha. Kuni niyuroniidhaan ta'a jechuudha. Elektiriksitiin akkamittiin hojjeta waan jedhamu immoo yoo qorata fiiziksiitu qorata jechuudha. Baayoloojiin egaa beekumsa fiiziksii kana fudhateetu niyuroonii akkamitti akka inni hojjetu ekspileenii godha yookiin immoo nuuf ibsa jechuudha. Inni kan biraan immoo optical physics and biology. Optical fiiziksii fi baayoloojiin akkamitti wal qabata waan jedhamu wajjin ilaalla jechuudha. Optical physics which is the study of light including topics such as microscopic, telescopic, vision, color, pigments, illumination, spectroscopy and the laser all of the which have application in life science. Akkuma beekamu optical physics kan inni qoratu waa'ee ifaati. Ifi akkamittiin uumame waan jedhu optikaaliitu qorata jechuudha. Innis warreen akkamii jalatti qabata? Warreen akka maayikirooskooppii, teeleskooppii, viizinii, kalarii, halluun akkamittiin uumama, pigmentoota akkamittiin uumama, illumineeshiniin akkamittiin uumama, ifa akkamittiin daddarba waan jedhu kana qorata jechuudha. Fiiziksiitu qorata jechuudha. Kun immoo beekumsa fiiziksii kana qabaachuun keenya immoo keessumattiyyuu waa'ee leensii qorachuunsa leensonni akkamittiin uumamu jedhee qorachuunsa ifi akkamittiin daddarba halluun akkamittiin daddarba jedhee qorachuunsa beekumsa baayoloojii kan ijaa wajjin wal qabsiisne akka nuyi barroo godha. Akkuma fakkii kanarraa argaa jirtanii iji keenya maal qabaa? Leensii qaba. Waa'ee leensii immoo qorataa? Optikaal fiiziksii qorataa jechuudha. Haala kanaani baayoloojiin immoo optikaal fiiziksii bu'uura godhate leensiin ija keenya akkaataan itti hojjetu nuuf ibsa jechuudha. Haala kanaan optikaal fiiziksii fi baayoloojiin rileetii godhu jechuudha. Itti fufee kan jiru photosynthesis plant use light converted to carbon dioxide water into organic material which are the building block of living organism. Akkuma beekamu baayoloojii keessatti kan nuti barannee ture photosynthesisiidha. Photosynthesisii sanaafi laayitiitu barbaachisa jechuudha. Laayitiin sun hin barbaachisa. Laayitii sana immoo eessarraa dhufa? Ifa aduurraa dhufu. Akkamittiin ifi kun aduurraa baate waan jedhamu kan qoratu optikaal fiiziksiidha jechuudha. Waa'ee laayitii kan qoratu optikaal fiiziksiidha. Baayoloojii keessatti immoo photosynthesisii akkamittiin gaggeeffama kan jedhu baayoloojiitu qorata. Kanaa kan inni bu'uura godhatee waa'ee ifaa dubbachuu danda'u optikaal fiiziksii irraa beekumsa isaa fudhateeti jechuudha. Beekumsa optikaal fiiziksii irraa fudhateetu
مال قوتشو لندا واي افادو بتا اكاسمس اكامتين اكا فوتوسينتيسيسين جيفامو نو في مودن دا جيجو نو في بسودن دا جيجو كان بران مو فيزيكسي في استرونومين اكامتين والقبطار اكو بيكامو استرونومين واي مالي قرطا واي universe of the holy qurata yujuna yokinmo why university kana university na committee jirata planet na committee jiru e gara dechi kana ti e planet nirgama maloda heavy body ni gara dechi kana ti darbatamu maloda yorobaye e hawati era gara dechi kana ti wanti ni darbatama yokin mo qamni guddawi ni darbatama scientist oni yero bay reddibi din ni sujichun kana kan qorote yura astronomy la jichun astronomy la jichun kuniga physics of astronomy multi fi malta astrophysics ita is the study of the physics of heavenly objects called astronomical object in the sky like the solar system and it is constituents the property bears life these of stars in interstellar gas and dust galaxies and cluster of the galaxies and finally the study of the universe of the holy baka akuma namasni kasi qamuta gurguddo hebli bayul fatotani garadechi gana dufani astronomical object warrange damani kan qorato yinyuda astronomy da jechuna kunisi sky ke sejra yokin sami ke sejru da jechuna solar system warrange kasi fi properto tasani iro kami satellite indua iro kami mo umama wanje damu e qorato jechuna astronomy qorato jechuna fakkinya of galaxy ota cluster of galaxy warren kana kan qorate yoda astronomy da jechu walti dufani maltani astrophysics itani jechu da itu fekan jiru newton law of motion and astronomy da jechu da newton law of motion and astronomy physics ni astronomy jewel qabata erga jenne bodde akamti wel qabata mo wanjiru low ta kami feeda ma physics ki sa wanjiru wajini la le jichu newton law of gravitation is used to describe the motion of the moon around the planet and the motion of the planet around the sun akoma bekamu newton law of gravitation ani ni sochi planet ni adutti goto fi jetti goto ni qorata kan kana qorata yinyuda newton law of gravitation ida astronomy mali way mali qorata way satellite tokon sani way jupiter ni qorata way earth ni qorata way venus ni qorata warren kan ndu masani tokon sani ni qorata astronomy jechu i akamitina kasin socho de moyo qorata physics geisa law of newton law of motion itu qorata jechu newton law of motion itu qorata jechu the knowledge of centripetal force and the centrifugal force from our physics knowledge greatly help us to understand what keeps object orbit around others akoma bekamu centripetal force fi centrifugal force kan jira munjuru warren kuni akkasani satellite insani orbiti sani radiman kan godani yajechu orbiti sani ra akkasani buni kan godani centrifugal force fi centripetal force do godajechu kunisi satellite insani akkasani orbiti sani nanno kan satellite kan brata kan indabar kan godeyoda centrifugal force fi centripetal force yajechu warren kan lamantu akkasani kan brata indabar godajechu kasan kan biratin dabar kan godo isani da jechu kana ga kan qorato newton law of motion ida astronomy akastin gargara physics ke setti physics ni astronomy ke setti hala kana gargara jechu kan biranimo physics of electromagnetic wave and
astronomy. Kan biraan immoo electromagnetic wave ni akkamittiin tu astronomy keessatti fayyada kan jedhamudha jechuudha. Electromagnetic wave ni astronomy tiif waan akkamii qaba waan jedhamu wajjin ilaalla jechuudha. Astronomers collect information about the radiation from space object to study the birth and the death of stars. How far away they are, even how the universe was formed. Waan jedhamu meeqorata astronomers ni maal fayyadamanii qoratu radiationii fayyadamanii qoratu jechuudha. Electromagnetic wave kun immoo fakkeenyaaf inni isin argitan kun infiraareediidha. Infiraareediin kun maal godha? Informeeshinii kollektii godha saatalaayitii irraa jechuudha. Kollektii godhe isa booddee bifa imeejii isaatiin dhiyeessa jechuudha. Kunis immoo maal keessatti fayyada? Astiroonoomeroota fayyada jechuudha. Maaliif saatalaayitii irratti maaltu ta'aa jira? Akkamittiin saatalaayitiin sun du'e? Akkamittiin hot objectiin sun ho'uu danda'e? Objektoonni achirra jiran akkamittiin ho'uu danda'an? Akkamitti fageenyi isaanii gidduu jiru maalodha? Waan jedhamu qorata jechuudha. Astiroonoomerii qorata. Kanammoo foormeeshinii isaarraa fudhatu, infiraareed raadiyeeshinii kanarraa fudhatu jechuudha. Infiraareedii kanarraa fudhatu jechuudha. Itoofee astiroonoomer yuuz teleskoop tu deetekti different part of the electromagnetic spectrum. Astiroonoomeroonni maal fayyadamu? Teleskooppii fayyadamu paartii elektiroomaagneetikii kana deetekti gochuuf, yaadachiisuuf, wanta garaagaraa akka isaan hojjetan gochuuf maal fayyadamu? Teleskooppii fayyadamu jechuudha. Maal akka isaan hojjechaa jiran baruuf maal fayyadamu? Teleskooppii fayyadamu jechuudha. Ziriyaar raadiyoo teleskooppik, infiraareed teleskooppik, optikaal or viizibil teleskooppik and so on. Warreen kana fayyadamaniitu maal fayyadamu? Astiroonoomeroonni warreen kana fayyadamanii elektiroomaagneetik weevii qoratu jechuudha yookiin qorannoo isaanii geggeessu jechuudha. Istaarota irratti akkasittiin qorannoo isaanii geggeessu jechuudha. Kan biraan immoo Physics of Atom and Astronomy. Atomic astrophysics is concerned with performing atomic physics calculations that will be useful to astronomers and using atomic data to interpret astronomical observation. Akkuma beekamu atomic astrophysics kan inni performi godhu waa'ee atoomiiti jechuudha. Akkuma sila kaasnee turre fiiziksii keessatti kaalkuleeshinii isaanii warreen kana kan hojjetu eenyudha? Astroofiiziksii yookiin atoomik astroofiiziksiidha jechuudha. Tufee the astronomers only information about particular object comes through the light that it emits and this light arises through atomic transition. Akkuma beekamu astiroonoomeroonni jechuudha informeeshinii kan isaanii waa'ee objektii tokko argachuu danda'anii laayitiin akkamittiin miti ta'e, laayitiin akkamittiin arraayis ta'e waan jedhamu informeeshinii isaa argatu atoomoo fiiziksii irraa argatu. Kunis fakkeenyaa fi objektii tokkotu as jira yenna ta'e. Objektiin tokko immoo as jira yenna ta'e kan baay'ee ifee mul'ate kan ifa guddaa qabu jechuudha. Maalodha? Baay'eetti siqee jira. Distaansii isaa haala kanaan hubachuun danda'ama jira jechuudha. Fakkeenyaafi wanti tokko yenna baay'ee irraa fagaatee jiraate qulqullinni isaas akkasuma xinnaata jechuudha. Qulqullinni mul'achuu isaanii yookiin ifanii mul'achuu isaanii jechuudha. Kanaaf egaa inni baay'eetti siqu ifee mul'ata jechuudha. Inni irraa siquma maaltaa? Dukkana dirimizaa waan akkasii qaba. Kanaaf iyyuu kan kanaaf gargaaru immoo
فيزيكس اوف اتومي ديجيتال استرونومي كيستي. سو ابارنت برايتنس دايركتلي بروبورشنال تو ترو برايتنس اوفر انفرسلي بروبورشنال تو ديستانس سكوير. ابارنت برايتنس يعني apparent brightness ni hariro kalletti enyu jinqaba true brightness yu jinqaba hariro fugizomo yu jinqaba distance square yu jinqaba jechu distance square yu jinqaba kan kana qorato enyu daga atom of physics ida jechu atom of astrophysics ida jechu akastin physics ni astrophysics ge senti astronomy ge senti fayyeda jechu fayyeda jechu inni kan biraani physics and geology dha jechuudha kan nuti wajjiniin ilaallu. Geology is a branch of earth science that studies the solid and the liquid of matter that makes up earth and different process of this matter. Geology waa'e maalii qorata? Waa'e earth science qorata. Earth science maaloodha? Waa'e dachee kanaa jechuudha. Dacheen kun akkamittiin uumamte waan jedhamu solidi isa keessatti argama jechuudha. Akkasumas liquidii isa keessatti argamu kana kan qoratu yoo jiyoolojiidha jechuudha. Dacheen kun dhangala'aa akkamiirraa uumamte, jajjabina akkamiirraa uumamte yookiin solidii akkamiirraa uumamte waan jedhamu qorata jiyooloojiitu qorata jechuudha. Kana keessatti gaa fiiziksiin hin fayyada jechuudha. The understanding geological process demand the understand different concepts of physics like force, optics, atomic structure, electromagnetic radiation including sound and sound wave and fluid flow. Akkuma amma isinii kaasee ture geological processii keessatti understanding gochuuf geological processii kana gaa adeemsa ittiin lafti uumamte kana understanding gochuuf konseptii fiiziksii kanneen akka forsii, waa'ee humnaa, waa'ee optiksii, waa'ee ifaa jechuudha. Akkasumas atomic structure akkuma kanaan dura kaasnee turre structure atomii beekuun nurra jira. Electromagnetic radiation kan kana beekuun nurra jira. Akkasumas immoo saawundii fi weevii fi fluid flow illee beekuun nurra jira jechuudha. Maal qorachuuf? Jiyooloojii qorachuuf jechuudha. Jiyooloojiin gaawaa maalii qorata? Study solid and liquid matter makeup of earth. Warreen dhangala'aa soolii dhangala'aa fi jajjabaa lafti irraa uumamte kan qorate yoo dha jiyooloojii dha jechuudha. In geology these physics concepts are used to study following property of rock and minerals. Akkuma beekamu gaa jiyooloojii keessatti rookii yookiin fakkeenyaaf dachee keessaa dhagaan jira, mineraalonni garaagaraa, albuudonni garaagaraa ni jiru. Warreen kana konseptii fiiziksii nu gargaara jechuudha. Konseptii fiiziksii isa amma kaasnee dabarreetu nu fayyada jechuudha. Electrical properties density, magnetization, radioactivity, electricity more and more kana baqa warreen akkasii konseptii fiiziksii qabaachuun irra jiraata jechuudha. Konseptii fiiziksiitu qabaachuutu nurra jiraata. Waa'ee maalii qorachuuf? Waa'ee dhagaa qorachuuf, waa'ee mineraalota albuudotacha keessatti argaman qorachuufi konseptii maalii qabaachuu nurra jira? Konseptii fiiziksii qabaachuutu nurra jira jechuudha. Iti study different property of rock and minerals by sending different type of wave from the surface of earth without excavation. Waa'ee propertii rookii dhagaa mineraalota albuudota dachee keessatti argamanii weevota garaagaraa itti erguutiin qorachuun ni danda'ama. Atuu maal hin godhin? Atuu hin qotiin jechuudha. Fakkeenyaaf dhagaa fi albuudota garaagaraa baasuuf yeroo baay'ee hin qotama jechuun amma fakkeenyaaf warqee baasuu jenna barbaadansin warqee qottanii argattu bifa aadaatiin jechuudha gaafa warqee baasnu. Garuu immoo fiiziksii konseptii fayyadamnee utuu hin qotinii jechuudha weevota garaagaraa gara dachee kanaatti ergine albuudonni akkamii fi dhagaawwan akkamii akka isaan argamanii beekuu dandeenya jechuudha. Kanaaf fiiziksii konseptiin jiyooloojii keessatti asitti fayyada jechuudha.
agaafi rookii dachi keessatti argamu fiiziksii irraa weevota garaagaraatti erguutiin mineraalii kamtu argama rookii kamtu argama jennee ittiin adda baasuu dandeenya jechuudha. Kunis hojii nu salphise utuu nuyi qonnee intinaan godhinii jechuudha. Utuu nuyi qonnee wanta sana hin barbaadiin haala salphaa ta'een kan akka nuyi argannu godhanyuudha. Konseptii fiiziksii taayip oof weevii itti erguu keenya jechuudha. Kanaaf fiiziksii jiyooloojiin akkasittiin konsernii wal godhu jechuudha. Akkasittiin wal qabatu jechuudha. Kan biraan immoo fiiziksii and injiniringiidha jechuudha. Fiizikaal konseptis such as mekaaniksii, termoodaayinaamiksii, elektiroomaagneetizimii, atoomik fiiziksii, moolekulaar fiiziksii, ooptiksii, niwukilaar fiiziksii, itikii are important knowledge input in different engineering branch. Akkuma beekamu egaa injiniringii keessatti fiiziksiin konseptii baay'ee barbaachisaa fi baay'ee bu'uura ta'edha fiiziksii keessaa iyyuu jechuudha. Kunis warreen akka makaaniksii keessaa termoodaayinaamikii, elektiroomaagneetizimii, atoomiksii fiiziksii warreen kana akkasii, moolekulaar fiiziksii, ooptiksii, niwukilaarii fiiziksii warreen kana kana beekuun injiniirii keessatti baay'ee nu fayyada jechuudha. Baay'ee nu fayyada jechuudha. Istii hojiin itti fufnee ilaalla. Siivil injiniringii fiiziksii fi siivil injiniringiin akkamitti wal qabatu waan jedhu hojiin ilaalla jechuudha. Siivil injiniringii konsarni dizaayiniingi and buildingi iskaay iskeepparsi roodsi biriijii daamsi and reelwee yuuziingi awar fiiziksii nooleji of forsis filuud pireejir giraavitii and aazir. Siivil injiniringii keessatti siivil injiniringiin kan inni qoratu waa'ee dizaayinii ijaarsa garaagaraa akkamittiin akka daandiin ijaaramu akkamittiin akka nooraan ijaaramu daamiin lagni akkamittiin akka inni hidhamu warreen akkas akkasii kana reelweeyin akkamittiin akka inni hojjetamu kan qoratu eenyudha fiiziksii nooleejiidha jechuudha injiniringiidha siivil injiniriidha garuummoo konseptii fiiziksii keessaa ammoo kan nuti beekuu qabnu waa'ee foorsiiti jechuudha. Waa'ee humnaa beekuu qabna. Filuud pireejirii, giraafitii, aazirii kana beekuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa foorsii jennu humna gara kamitti caalchisuu qabna. Fiiziksii keessatti kanaan dura kutaa 11 keessatti seentar oof maasii beektu. Seentar oof maasiin eessa ta'uu qaba kan jedhee qoratu siivil injiniirii fiiziksii keessaa jechuudha. Konseptii fiiziksiiti. Kunimmoo isa keessatti fayyada. Siivil injiniringii keessatti fayyada jechuudha. Siivil injiniringii keessatti fayyada. Warreen kana jechuudha. Itti fufnee makaanikaal injiniringii jechuudha. Kan nuti ilaallu makaanikaal injiniringii. Makaanikaal injiniringii uses knowledge of mathematics, science mostly physics and material science to create mechanical system like engines, manufacturing equipment and bicycles. Makaanikaal injiniringii immoo kan jedhamu nooleejii maatemaatiksii qabaachuu nu barbaachisa. Innis saayinsii mostilii fiiziksii wajjin wal qabata jechuudha. Kunimmoo makaanikaal injiniringiin kunimmoo maalii wajjin wal qabata? Warreen akka injiinii uumuudhaaf ikuupimentoota meeshaalee garaagaraa baayisikilii makiinaa akkasumas xiyyaara illee kana wal qabata makaanikaal injiniringii keessatti hammatamu jechuudha. Kanaaf egaa konseptii fiiziksii fi konseptii maatii qabaachuun nu barbaachisa jechuudha ikuupimentii kana hojjechuuf. Tiyuufee zi fiiziksii konseptii laak makaaniksii, daayinaamiksii, termoodaayinaamiksii, foorsis, istireesis and iiroodaayinaamiksii are mostly used makaanikaal injiniringii diiling wiiz eerkiraafti. Injiins roobootiksi akkasumas immoo konseptii fiiziksii keessaa makaaniksii daayinaamiksii termoodaayinaamiksii foorsii istireesii iiroodaayinaamiksii warreen kun makaanikaal injiniringii keessatti maalii wajjin nu fayyadu eerkiraaftii xiyyaarota keessatti daandii xiyyaarota keessatti akkasumas wantoota xiyyaaraa wajjin wal qabatan injiinii kana oomishuu keessatti illee akkasumas roobootiin kun akkamittiin hojjeta waan jedhamu qorachuuf maaltu nu fayyada. Konseptii fiiziksii warreen ammas ni eere kanatu nu fayyada jechuudha. Warreen ammas ni eere kanatu nu fayyada jechuudha. Itti fufee
electrical engineering كيستي physics هنا كمتين فيدا وانجر او جنين لالججو electrical engineering involves designing electrical circuit including motors electronics appliances optical fiber network computer and communication link electrical engineering نمو كانيني design كدو ورينا كميتي وراوتا الكتروني وجي والقبتن يوكين الكتريك سيتي وجي ورين والقبتن يجو فكينيا موتوروتا غرغرا كانا غافا جنو ورينا كا موتوري كاني كم ماكينوني كاسماس طياروني اللي موتوري غرغراني قبو واي موتوري كان قراتين جو دغا الكتريكال انجينيرينغ اكاسماس الكترونيكال ابيلانسي اوبتيكال فايبر نيتوركي كمبيوتراتا كوميونيكيشن يو جي وري والقبدان كان قراتو الكتريكال انجينيرينغ ديجچو فيزيكسيني غا كونسبتي كاناف نو فايدا ديجچو electrical engineering often need to convert electrical energy to other form of energy like mechanical and thermal energy electrical energy ni engineering ni electrical energy ra bifa electricity kan jirra gara malit nu jirra gara mechanical ni gara thermal energy tinu jirra yechu kanaga kan qoratu yenyuda electrical engineering gi yechu therefore electrical engineering demand is understand some physics concept like electromagnetism mechanics thermodynamics and others kana biga concept ya kemi biku qamna concept igal nena ka electromagnetism physics ye setiyechuna mechanics thermodynamics bi akasmas worren kan birolle biku qamna jechuna worren armanoli kan ojechu fi jechuna worren armanoli kan ojechu inni kan birani chemical engineering ke setakamtin fayeda wanjira mulo jechuna chemical engineering involves the production of products through chemical process including designing equipment systems and the process of refining raw material and for mixing compounding and processing chemicals akoma bekamu chemistry ge setti chemical to ultimate product ni ergena chemical to ultimate product in ergen kunisi ademsa kemidani ademsa chemical process idani yechu ademsa process chemical process idani kanaga kane qorata chemical engineering itu qorata yechu fakinya vim elemento ta kemi ultimate bifa chemical idin product ya kemi kargen kan qoratu chemical engineering yechu kunisi designing equipment mishali gara gara yechu system auto garagara jechu process of for refining material and the mixing compounding and the process of chemical jira refining jechuni aka sibilota ultimate aka nicimu gochutif worren kana kana kisetille enyu concept enyu nu fayeda concept physics nu fayeda jechu garu kana kan qorato chemical engineering jechu the law of physics chemistry and the physics govern practical practicability and the efficiency of chemical engineering operation seroni physics physical chemistry physics chemical engineering efficiency ga hakanito operation isa ga hakanito qoranno isa ga hakanito nugoda jechura particular chemical engineering requires an understanding of the physical property of molecules the chemical bond between the atom as well as the molecular dynamic which are dealt by molecular physics chemical engineering ke setti wantinu understand gochu qamnu yokin wantinu ubachu qamnu property ta yokin amalota molecule ta chemical bondota molecule giddu jiran akasmas atomic giddu jiran warren kana beeku qamna jechuna kun ammo kan qorate yenyuda molecular physics ile jechuna molecular physics it qorate jechuna kanafi conceptini physics chemical engineering ke setqafu sakana jechuna
برنوتي كين راغنا فكاتة ترين وانا جن ترتنيف سنجلتي فتا فارتي كم برادين اما والتدي بنتي نغان ترا وانا رقيف فتنيف غلطوما اكاسما فيديوم كن اريو تكي سنبرانا كن نغوف اما سي لايكي في شيري قران سنين جرا غلطوما.